Xiqqoodha jechuun barbaadu. So an nama guddaadha, yaaduu ni danda'a. Badii fi hamtuun hin beeka. Waan hunda, waan ta'uuf waan hin taane waan adda beekuuf dirqama ijoollee miti an. Geettee ammati. Maaliif? Jechuun waa hunda addaan barattee. Maal jecha asli? Badaaf gaarii addaan baafattee. Way gaafan garaa haadha kiyyaa keessaa beemitu sun kayin adda baafadhe an. An nama qalbi xiqqoo si fakkaadhani. Waa hedduun baradhee jira, si galee, addaan hamas badas waan bira irratti osoo hin jedhin, just waama ilma namaa irratti. Ayyuu kan waan hunda adda baafatte maaliif ganama ganama daabboo nyaata jennaan nyaadhe? Istaafir asli, wallahi live kana cufee deema. Akkan maal jechuudha? Naan natti hin tolu waan akkanaa kanaan jeen. Asli, please, maal jechuudha? No. Biddabte nama waggaa meeqa maki? Biddabte. Hini waggaa kiyya asirratti himaa ooleetiin ni beekan. Uummanni Oromoo waggaa kiyya meeqa akkasii ni beekan. Waliin amatarraa waliin kabajnaami. Ammallee guyyaa 22tillee kabajuuf hin deema. Inshaallah ta'ala kana booda immoo kabaju. Waggaa meeqa ijoolleen comment jetti hedduu warra uummanni koo waggaa kee kan 28 jechaa jiru. Dhuguma 35, 28, 27. 28, isaan 28, 28 maal, 28 naa illaa wayinaan irraa jiru. Meeqa meeqa biddabte? Biddabte meeqa? Kan kijiba tokko hin qabne. Wallaahi wayii laan hin kabajamu, maaliif hin kijaba asli? Bismillaahi. Meeqa? Maal, waraqaan jiraa bar, waraqaan qabaa baraanii bara diaperaatiin dhaladhe waan ta'eef waraqaatu jira, si galee. Oh, mana yaalaatti dhalatte? Eh? Mana yaalaatti dhalatte? Ee, mana yaalaa kennama, mana yaalatti dhaladhe. Warra gaafas na dhalchiise Kaayiroo keessa illee ni jira jechuu barbaadetti gaafachuu hin dandeessa ishee. Namoonni hedduun as jalatti warri umrii kiyya barreessu kun hundi kimiyaa kiyya ummaa kiyya waliin turtanii mana hakimaa keessatti, subhaanallahi, maali boo? Namni dillu kun maalumaaf umrii tiyya akkatti katabu? Haay, 19, yes, an amma 19 keessa hin jira, garuu amma guyyaa 22 19 ni fixaa jechuudha. Warri 27 jettanii barreessitan, warri 30 jettanii barreessitan, ishaa Allah, 30 isin 30 taatan, 60 taatanii jechuudha. Dhaloota ummaa tiyyaatis qabummaa tiyya dhalatti yoo beektan, gaafa naan guddadhu yoo beektan, gaafa naan kana goo yoo beektan, isin meeqa taatan? 19. Inni barana 20n seena. Uuyi, mataa na dhukkubsina, maali asli? Double, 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 double. Inshaallah. Ijoolleen dhiiraa garuu baay'ee si jaalatu. Ijoolleen dhiiraa 20, 15, 16, 17, ijoolleen shamarranii 30, 60 jaalatu. Shamarran sitti hinaaf. Shamarran maaliif gizee hedduu akka isaanii nama isaan, maaliif shamarran gizee hedduu umrii isaanii gabaabsuu barbaadan? Umrii keessanii gabaabsina. Namni gizee qamoo fi gizee buna dhugu, "Yaa Rabbi kiyya, umrii naa dheeressi" jettee gizee namni si gaafate immoo umrii kee maa gabaabsita? Rabbiin ha gizee nama duubaatis kadhattuu fi gizee namatti himtus tokkuma. Rabbiin duubaa fuulduraanis tokkuma miti. An Rabbiin umrii kiyya akkana dheeressuun barbaada, okay? No, amma ijoolleen shamarranii umrii kee Gaafa naan ijoolleen dhiiraa Wayyoo, akkana taate Oromoon guutuun dulloomaadha jechuudha. Shamarran maalitti hinaafa? Maaliif dullatti si qoruu barbaadu gidi ijoolleen shamarranii? Hin beeku san, garuu namoonni hedduun warri asirratti umrii kiyya akkatti gammatu jirtan, 20, 30, 40 warri jettan kuni, dhugaa namni dillu kuni nama dulloome jechuu gaafa nan dhaladhu yoo jiraattan eega akkas Oromoon dulloota hedduu qabda jechuudha. Warri dhiiraa waan barreessaa hin argitanii? 18, 20, 15, 16, 17 barreessaa jira warri dhiiraa. Ijoolleen shamarranii maaliif hinaafa walitti? Arawwi asli waadi umrii jira. Ana kan shamarranii dhibaa jira warra. Herreegan barachuu jiran natti fakkaata. Manni kiyya guutuun lakkoomsa qofa ta'e bara. Dilli kun hundi eddaanu ani baguman ummataaf dhaladhe jechuudha. Ani dhugumaanin ummataaf dhaladhe. Namni hundi kunu gaafa ummati dhaltu yoo jiraattan. Takka waan jette dhaggeeffadhu. Wallaa ani riyyaadha isiitti nuti ollaadha harka kiyya irratti dhalattee makiin waggaa 35 jette kakatte. Dhugaadha. Dubartii. Asti haa ta'u, bakka abbaan kiyyaa waggaa 35 hin taane ishee. Dirra warraa si barreessaa jiraan jetti bar comment irratti kunoo. Hiriyyaa ummaa isheetii makiin kiyya dhalattee waggaa 35 wallaahi jette kakatte kunoo comment irratti. Haa ta'u, okay, ayyee. Okay, haa ta'u, waggaa 35 haa ta'u, ayyee, maal rakka qabamee wanti. Ati hiriyyaa ummaa ta'eetii caalaa umrii kee beektaa himi kan dhuganutti. Asii maal taatanii umrii xiqqoo na dhaggeeffadha. Isin na awwaaluu deemtammoo umrii tiyya qoy wanni bartanii fooqinaa kan nu deemtammoo biyya tanaa na baasu deemtammoo. Si gurguruu feene akka ati dhaabbattee haftuu barbaannu. Maal cinqamtan? Qoy, maal naa godhuu deemtan umrii tiyya beeytanii? Hay, maa umrii tiyya na jeesuu barbaadammoo maal ta'an jarattiin? Way. Shugguxii tiyya dhiisaa. Sooloo wanta asanii sooloo tiyya hin jira. Yaa asii, manni kiyya qotorii qooti. Maaluma namoonni. Obboleessa kiyya, ummaa kiyyaaf abbaa kiyya yoo agarte umrii isaanii 95 hin taane, 40 hin taane maal ta'anii? Wallaahi laazim na kabachiisaa jirta. Guyyaa tokko makiinaa diddiimtuu malee leenca guddaa arganii namni takkaa dhufee nan dubbisin dhufee qulfii Oromoo. Eenyuun isira? Eenyuun argaa deemtu bira dhufa qulfii? Eenyuun? Qulfiin. Eenyuun? Uummanni maalumate bakka isiniif gaggawwaan ta'ina. Moonyina waraqat yaaza'uun አይለቅም jetti jarattiiniti. Gawwaan ta'ina bakka lakkoomsa gootanii mana biyyaa. Dhuguma qulfi. መሆንም አለበት ነው። ቁልፍ nasraa galatoo dhuguma qulfi. Amma ati umriin kee 25, sooroon reefuu 20, waggaa 5 dura jirta. Wajjin deemuun hin danda'amu ree ol fuutan xiqqoo wayii irra guddatta. Siif 25 na godhe. Jechuun sooroon amma 20ti 25, waggaa 5 dura jirta wayii irra utaalta. Sadis. Eenyu 25? Ani eenyu 25 na godhe? Jechuun xiqqoo godhi, sooloo irra guddoodha. Beeksisa. Baay'ee siif haa ta'u, asli kiyya. Leenca kenni akkasiin miidhaan keessa kan loofamne. Maaliif akka bartanii na dhibbu bar na dhibaaba. Umrii kiyyaa fi qaalimaa kiyya baruu maaliif isin barbaachisee? Maal naa godhuu deemtanii? Waan naa godhuu deemtan natti himaa, waraqaa dhaloota kiyyaa isin garsiisa. An nama waraqaa dhalootaa qabuuti. Nama umri daa'imummaa kiyya raayilaa ammaa happy birthday jee dhaladhe. 19. 10 qabe 10. Daa'imman dhaladhe keessaa itti. Maali? Yoo mana naa bituu deemtan, yoo makiinaa naa bituu deemtan, yoo biyya tanaa na baasuu deemtan natti himaan, waraqaa fidee isin garsiisa. Sammuu kiyya na dhukkubsinaas jala deemtanii. Laan 10 naa kenna, abaaboo 10. Obsee Nasraa, thank you. Wanti ni rakaataan fidi kan gift. Hedduu oowwa wallahi. ለምን ነው እኔ gift ካላችሁ ከሌላችሁ አትጨናነቁ። ዛሬ አንበሳ በአንበሳ ቤት ውስጥ ደመቅ ስላለ ችግር የለም። ካላችሁ ብቻ ነው። ነዝራ እኮ አርቲስታችን Dhiirri wisha. Amma yoo namoota jechuun adabii maal beektaa? Haadha seeratti fi mana keessa ofana aarsaa jirti ati siinii bunaa fi hidde. Maali? Wayni oowwa garuu har'a. Adaa haadha faadha yaalaa qabna bira jiru. Ara dhiisi asli. Asli dhiisi asli dhiisi dhugaa. Akkam Akkam jirta habiibti? Akkam jirta yaa qalbii? Jira wallahi baddee bara. Ilma rabbi kaameraan kallattii kana hidhaa jira. Eh? Kun hojjetii. Arafaat eega argitanii. Gaafa dhiyoo kana Jawaar torbaan tokko ni deebisan fakkaata. Daabboon Arafaat jedhee yoo bira geessee laata nama fudhata. Kiilimanjaaroo namni kore jira. Jawaar malee Oromoo keessa inni koreme. Makiina waan qabatti saalfatte. Isaan mataa dama kee. Arra immoo mirqaantee jirta. Maali an arran qaanfadhaa? Maali mirqaanni akkanaa? Maal jimaa eessaa qamoo jirta wayi? Mirqaantee boo waa hedduu asii jirta. Gaazara Allahu Akbar. Solo. Siisi solo ma si galee kai adabame amma mirqaanni kiyya mataa kiyya gubbaa iyyaa jira. Maaliif takkitti naa namoota eegaa? Way asli wallahi si waliin gubadhe anarra. Gubadhe Wallahi takkitti naa namoota. Arra solo arra leenca lama narra gadhiisan okay gubadhee jira dhugaa. Amma bakka ani miidhafirraa. Asli mirqaanni Leenca bosonaa biraa moo'e jechuudha. Shaaworii keessa oofee achii baasee daarama galgalche. Shaaworii deebisee baatee shaaworii keessa. Jeessi bakka asii qabu argitee ilmoota jedhan gafaatti ilaali. Garuu asii san hunda irraa tarkaanfattee na adadhu. Wallaahi osoo haala maatee taatee yaada hin ajjeesu. Bataa'u na jala. Leenca hin qabu akka hin qabne ni beekaa solo kiyya naa kan yoomi siin jee amma akkana jettuuf. Wallaahi lafa keessa wajjin irra dhaabbataa hin beekne. Jaalalti leenci jaalala caalashi sooloyyee abshii. Wayyoo mataan na dhukkuba namarra. Lakkii kanaan sinaa keena ala rakkoo miti sooloyyee abshii. It's okay? Maaliif? Badwa jaalala. Lalisee badda jaalala. Baabaan jaalattu? Aannan jaalattu? Jaaladha dhaya. Seeraan jaalattu? Haati baatee yoo amma asii keessa daa'imni seenti. Gizee dhachumaan suuraa tokko karaa tasa ba'ee wayii qabdi achirra kaa'attee Haasaa garuu qabbii amaa Akka dunyaan biraa qabate isa borobaayii gaadhuun bareeda. Ijoollee baay'ee irraa qaba iyyuu borobaayii irraa. Ijoollee baay'ee. Qoy borobaayii naanii kun kan mahaan itti waan. Abduun seera miti tuttuutee miira keessa nama galchitee makiin ati miliqaa leencaan tumamaa turte laala amma deemtee diidama kennite. Erbee. Abduu seensaa eebar tuttuqee nama miira keessa galchuu tokko fa'a. Happy birthday. Dhugi asli. Warri leencaan si qaxaqaxaa irraa bara mokola jedhaa. Adabbii bakka na dhiisi na dhiisuu danda'u qabda barmee quxurii kanaaf quxurii kanatti akkamiin na adabda moraalii Karee biyya በጣም አዎ ከሬ kun ሲጀመር ከሴነት የሞራል ስብራት ነው። አስሊ ና dhiisi ree adabbii. Kun kiyyaa miti kaseenati korfeena jedhe koomenti. Maal agarchaan seenaa ta'e maalti haan irratti duba adabbii ka seenaa ka maalli jedhamu. Saniifuu adabbii naa dhiisi gisee akkanaa. Ay kolfi. Okay. Thank you very much wallah. Arjaa nama. Mee na dhiisi yaa dubbishee maal nama jedhaati. Ay dubbishee. Shaggoyii siisir beektaa. Addunyaa kan qaban afaan waayii godhe. Gudii Ani deemuu jedhee bar. የቃሜ ተጠቀሜ ያልቃሜ ተለቀሜ jedhee bar. Wallahi. Aboo ijoolleen harargee warri abodaayii lafa qabdan naa kenna. An deemee abodaayii taa'ee ooluu xiyya keessa qabamuu barbaade bakka. Guyyaa wallee babaa kan qabu. Achi harkanii jimarutti beekamuun qaba jechuudha. Gaafa qalbii takkaan kophaa kiyya taa'ee qabu achumaan jechuun gayyaa abbo. Ijoolleen harargee dhalattoonni awoodaay lafa jimaa naa kenna. Inni zanaa xiyya bakka. Sitti mul'um nagar Waan bulookii si godhan aarsaa jirta mana kana jala teessi. Liqii kiyya naa deebisi. Sin awwaaraddat immoo dhugaa dubbachuudhaaf si maxxansi naan Nama namni awoodaay lafa jimaa naa kenna. Jimaa mismaar malee hin jaaladhu. Jimaa qaqqaalii koo lafa biraan hin beekti. Wallaahi. Asii kannisiisa maalati nama biraa maa gaafata? Awwadaay keenya bar maa nama biraa gaafata? Ani siin hin kannisiisu. Dhalattoota warra Dhugaan siin jaa. Ani gaafa kophaa kiyya taa'ee wallaahi leencuma kana wal fixaa wallaahi. Achitti dhalatni himaa harargee barbaannaan any time na gaafachuu dandeessa. Okay? Maxichootti jabanaa goonee barcaa abu mismaar qabamuu barbaada. Marichoo ni beekta. Marichoo quxurii meeqa beekta? Quxurii 8 moo quxurii 1 beekta? Maxichoon gaafa biyya jiru akkanis akka durii 50 kan 100 waan guyyaa sanuu amma 500 gara yaa. Jimaa ciroo no amma xichoo abu mismaar qaba. Jimaa wadaa maxichoo mana hin jaallu jimaa hunda keessa tokko jisaa. Ganda kee. Maxichoo abu mismaar. Birrii yoon qabaanne maxichoo qabaa. Yeroo birrii Awwadaay qabaanne. jechuun meeshaan awwadaay miti garuu awwadaay biyyuma kiyya jeetii yaada waan ta'eef. 600 qamaa ture. Wayi jira. 600 inuu qamaa diyaaspooraan akkami 600 qaba. Gurraacha 10,000 fa'aan qabuu qaba jira yaa. Onne garaa kenna onne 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 bombolino gara bara bombolino. One one another one bombolino. Thank you bro. Thank you. Saba kana makiin mo'adhame komentii barreessa. Raagame. Raajonni komentii tilmaamame makiin mo'anatu mo'a jettan. Nasraan leenca. Jeneraa kan thank you so much for your Dhaabbadhu. Nasraan biltiidha. Sirba baasaa jirti. Hundee ijoolleen jarman daawwataa jirti kun hayyuuf Nasraan bakka tokko taa'anii wal gargaara nama wajjisa. Jarmanii maqaa wal qaba. Akka Jarmanitti hayyuu hayyuuf Nasraan. Hayyuuf Nasraan wal gargaara. Hundee diyaafooraa lafa Jarman irraa osoo na daawwatu bakkee namaa hin qabne. 1000 qofa qabe. 1000 kaamoonu. Noo imaajee hayyuu lafa balleessina. Sodaatanii achirratti dabalan. Yes, we need our General, thank you so much for it too. Okay, best of three. Jeneraaliin jedhee biyya allee jalli kana akka ta'u argee arge soorii jedhee. Adda adda ilaalle. Ara warri mana keenyaa waan akkanaan beekan, it's okay. Alama jeneraali wajjin deemee taphadhee garafuu barbaada. Maki gizee ati rafte itti naa himi. Si dhaga'u. Doktora si garafuu barbaada jedhi. Dooktarri sin garabaa jechuu jira jee. Ee malee takka waan naan jette wallaahi koomentiin isiin na boochisuu taate. Mata laala yaa boobi mata laa koomatti barreessee mataa na dhukkubse. Aboo rabbi sitti haa kennu akka waan naa kenniteetti wallaahi maal xiqqoo abbaa qabutti salphaadha kunoo argite akka abaabotitti ol guuraa jiran. Abbaa qabutti salphaadha hayaatii tiyya akka waan leenca kuma naa kenniteetti. Rabbi duniyaa dhuman qala sitti haa kennu wallaahi. Waan nan agarru xuu libbi ነው. Hayyuu koo thank you qaalii namaa. All of Nazra Simba wayne Simba. Liqii kafalii Kaanaadaa keessa teessee liqii kiyya kafalii. Dhugaa sin awwaarrate yaa sinu adabadhu immoo liqii kafali liqii. Ali push push jawni dhugaa Ali Adii kafalii. Infeeta ayyee triple dha ayyee. Azala koo an kan poster azala naa barreessa taa'ee liqii kiyya osoo irra jiru. Mana bannee ayyee. Ya habibi ya ustaz. Wayyaa sinu. Aboo dhabbii. Anaatu beeka. Dhugaa wallaahi sin dhiisu yaa sinu. Dhugaan sin dhiisu ishii ilaalta. Ilaalta argatti sin dhiisu. Sadii. Wal gargaaraa sadii ni gaa'e. Allahu akbar. Kurmoo koo. Amantii thank you. Wayne qaxaqqaxamuun arrakaa maaluma. Maal qaxaqqaxamne kun bagaatte. Jeneraal Ani malee Eebbisoon 7,000. Iyyuu. Duree. Duree hanga tokko taaja dura mootii tarreerra dhufu. Duutee wallaahi narraa kophaa kan kee. Duree koo. Firaa dhiisii jeneraal jedhu ambassaw. Duree kiyya thank you. Amantii thank you so much. Wayyaa sino dhugaa asirraa haa ba'u sin dhiisu. Kaardii si didee wal agarraayyee. Dhugaa wal agarraa. Haqa kiyyatti faa naman dhiisu ani. Haa leenca naa liqeessi jeetti tiksee taphattu siifin kabale jee achumaan cal jaarsa kun sin dhiisu wallahi sin dhiisu. Sin awwaarrata. Baay'ee gurra qaba mal. Jeneraal Lajjiin dabala. Coming. Gurra gara jirtu. Leenca irraa kabaltan leenca irraa fudhate. Gurra ara boqonnaadhaan koomentii godhee. Alni mucaa naaf kenni. Mucaa kam? Boru. Haa gizee naa kennitu ragaa ni qabdaa. Ali ni qaba ragaa 3 fi 4 5 hin qabaa. Ni ilaalta wallaahi. Ati qofa anaa si harkataa gizee. Chiikota kee biratti si Timing. Timing guys. Aboo kamisa kiyya bareechaa Simbaan, gurraachaan, Nasraan, Hayyuun። ምን አይነት ቀሚስ ነው? የተባረከ ቀሚስ የሚባል እንደዚህ ነው። በቃ በአንበሳ ነው ቤቱን የከፈትነው ዛሬ። ኦሮሞ ጉዙ ረቢ አድርጌ ወላሂ መኪናይ። Leenca lama argachuu jechuun osoo nama biraatti irra ta'e har'a ganama irraa gargaara leenca qofa argata. Ebalaan gadi bulchu. General Habibti, thank you so much. Ati bar takkitti akka kumaati bar. Wayi silaa reefu ati jiraatte ni uumamu bar. Illee leencaa lamu. Ee, hin mooyamu. Leenca mataa kiyya gubbaan lama darbame har'a. Kayti adabami. Kayti adabami. Asii kai tokkoffaa shoora galtara. Akkamitti galata godhatu. Angilee nama 60,000 si mooyyoom jedhama. Rabbii keenya. Mirga kee naa dhiisi jee si kadhadhe, manguddoo sitti ergadhe, feetee naa dhiiste. Arga. Ilmoo zamanaa argaa jiran. Ilmoo zamanaa Rabbi isinii akka eessu karaa jennee du'aa eeguu. Leenca mo'adhee namni 15,000 hin fayyadamu jette anaa du'aa eeguudhaa jiru. Si abaaruu akka jaarsan argan. Tokkoffaa. Tokkoffaatti abaara. Dhaabbattee hafte. Tokkoffaa asli tokkoffaa filter kaayitee dhaabbata, lammaffaa immoo akkasan jettaa ol kaatee jechuudha. Sadaffaa immoo bishaan reebsan ofitti neexa. Hin qabu, macarrashaa hin qabu, xumura dhuma bakka. Uffata nama kan akkamitti wajjin jiraatan rakkanne. Anne kan si mo'adhee si dhiisee bar ilmoo koo maaliif abaarsa fuutaa affeetirra? Leenca homaa hin fedhu. Maal na galchaan? Maayee. Adabbii itti jabeessii kaa'ame. Ara ittiin jabeessaa, arra leenci 20ni mana irra darbamee mana kanaa ba'an malee hin dhiisu asli. Kai! Waynoo. Intala tee jala saalfanne jedhaa jirtu ijoollee, wallahi akkamitti abbaa adabdii. Maaliif na jala saalfatan? Intala abbaa adabdii yeroo jalqabaatiin argaa jiran kan dhugaa qaban. Wayii hin adabamii. Himadhaa jee. Filter kaayyadhu ayyee mee adabbii usii wanni hin jiru. Dhimoonnaan si adaba wallaan. Ni saalfamne dhugaa jiru. An miskiin habar namaa dhiisa. Moggoloo naa keessa. Haa, akkamitti naan dhiisne, naa dhiisuma qabda. Abbaabii lafa keessa jaarama fuularra dhabe malee. Nyaata. Naan fidee sanaatummaa nyaadhu. Dhadhaan qulqulluu dhaban. Atummaa nyaadhu, kasirraa fi biyyaaf kanina. Barbaaddu. Hin barbaadu. Daboo. Hin barbaadu, ni qaba manatti. Ganama ganama maxxana daaboo nyaataati. Maali asli, na dhiisiree, wa innaa illaahi wa innaa. Gaafadhu naan jedhan nyaata dhiisa. Maqaan isaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaasin oomee maquma kiyya kana hin yaamin. Maqaa kiyya hin yaamin. Garuu asirraa haa ba'u, chiikota kee biratti waa'ee an si jee si barreessu yaala. Liqii kiyya yoo hin fidin ati an si dhiyeessu dhugaa. Isa kutee. Waalaikum salaam warahmatullahi. William. Ililli. Ilillii afur. Ilillii afur. Maatiin maal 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 heerumtuu maal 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 jaanii haasa'uu jiranii anaatu viidiyoo sirriitti hin dhaggeeffatin waan isaan jaan. Ogumaa naan hin jenne anaatu dogongore sa'u. Ogumaa naan hin jenne abdii kumee. Achi taa'ee dhaggeeffate gasirra taa'ee. Ee humaa naan hin jenneen dogongorri akkas guddaa hin jiru. Jechuun abdiin manguddoodha. Nama gisee namni tokko waloole jaarsummaan dubbii fixu. Gisee achirra taa'anii taagaa mangisee achirra taa'anii makkiin jaarsa dhabde jaarsa barbaannaa jaan sirraa dhoguu qabate. Sirri baga himan. Silaa akkas ture. Dhageessaabdi gaafa mana kadiiritti gasirra turtan makki jaarsa barbaadaa turte ijoolleen. Asirra turte maal dhogge. Maaliif jechuun walitti qabamanii bar footoo xiyyaatu godhamee sanuu footoo xiyya godhatanii tatta'anii. Walgahii maatiin heerumuu jirti. Maali walgahiin giseen jiru heerumuu qabdi jira. Ajaa'iba jeen bira dabreega. Waggaa 14 bara malee waggaa tokko sefaati barla guutumatti. Maaliif gisee hunda waggaa 14 14 na jechaa oolta maal ati ganna xiqqeessuu deemta moo? Bismillah rahmaan nama sii bilbilu hundaan xiqqoodha xiqqoodha jechaa jedhanii ani xiqqoo miti alhamdulillah nama guddaadha. Wallaahi wabii baay'inaa qaba. Bannaa taabii qaba. Warra asii jirtan shubuxii yoo hundi jettanii jiraatan kumaan sodaatin ashii kunii walaa dabuudha kan dandeessaniif. Ijoolleen kee hirribaan kan malee nuti sodaatanii garafanii osoo dhumanii qaxaqaxan walaa shuguxii miti boombii sodaatan. Ittumaan hima miira isaanii waan hin beekuuf bartumaan hima yaani. No shuguxii nuti boombii sodaatan ijoolleen kiyya hima dhufini. Ittumaan himeen jee. Ayyee baga hin. Wayi. Waan 20 naa kenna. Gaas 20. Waan 20. Shawaaran si galcha beekte. Aboo waan 20 naa kenna bannaatachu. Abdii Hussein inni irraa qabu akkamii dhabame? Guddaa kiyya galatoo. Adabbii tokkoffaa eebade mo'ame. Maal adabbii tokkoffaa jechaa oolta saanaatu si moo wayi. Aboo harkaa dhabuu dhabannaatachu. Biraan qabu. An kanaaf seenuu dhiye bara laayii guyyaa kamisaa biraan qabu. Biraan qabu. Amnoo zamad bakka adabbii kee asimadhu biraan qabu. Shawaarii galta. Jimaa kee waliin. Jimaa qamaa jirtu waliin shawaarii galta. Abaaramuu beekaa? Abaaramuu miti. Hin dhaga'u. Abaaramuu beekaa? Abaaramuun garagara akkasiin jaarsa malee hartu jaa'e. Abaaruu? Agaruma. Adabbii kee himatu. Okay, stand up. Tokkoffaa bishaan qabbanaa'aa kana matarraa laal. Matarraa akkatti keessatti gannee galaafatu. Takka. Lammaffaa akka idaa saniitti 20 garaan ol kaatee akkasitti ispoortii dachisan qabatta. Lama. Sadaffaa filtara godhatteetiti dhaabbatta. Ayyee harka kee mudhiirra godhattee dhaabbatta ammas. Filtara godhatee taa'ee qaamatti dibatu kamisa harka irra fayyadamu hin abaaramta. Sirraan basnee kun adabbiidha. Ammoo kana miskiina gaaf kaan $100 si albeeran idmeelikii boo'e jabaa gootee ammaa fidhatee miliqadhii jiran asabini maki anaafate abbaaf ilmoo. Kunoo saayii qama. Uumaa miti. It's okay bro. Okay? Okay. Stand up afaan Ingiliffaan si dubbatu jiran. Aboon akka simbannaa fi bakka taa'u. Duraanuu Kaayirootti hin dalagu afaan Ingiliffaa. Ol ka'i. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gurree koo thank you. Firan qabu baran. Si malee firan qabu. Si malee lama qaba. Namni malee hin qabne doo. Adura bilika bilika. Ililli kun naa kenna. Abduu seen hin qabu. Kun eenyu ijoollee ijoolleen na wallaalte. Anuma doktorii keessa ililli kun naa kenna. Anuma doktorii keessa bakka taa'ee du'aa godhaa jirutti gadheen galaafatte. Wallaahi anuma doktorii keessa akkana ta'e. Uummata koo na wallaalte. Anuma doktorii keessa. Ifirraa kaasi. Garuu nama hin qabdu ati ni beektaa miti. Gabin 700 jira mana akkamiin nama hin qabu. Gisee hunda sima qaxaqaxaan wal na bira gisee dhuftu bakka.